Ashama akkam jirtu miikiidha. Viidiyoo salphaan irra isinii qabadde dhufe intarneetii biyya keenya keessa jechuudha. Itoophiyaa keessatti intarneetii bifa salphaadhaan fayyadamuuf yookaan intarneetii baay'ee ariifatu tokko daataa mataa keenyaatiin yookaan intarneetii moobaayiliitiin birrii gadi bu'aadhaan akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Kana fayyadamuuf immoo waayifaayi yookaan intarneetii unlimited guuttachuu osoo hin taane guyyaatti birrii 12 qofaan akkamitti akka isin fayyadamtanidha kan isinitti agarsiisu. Aappii tokkodha kan isin barbaachisu. Aappiin kunis aappii baay'ee salphaadhaa fi akka salphaatti argachuu dandeessanidha. Aappittiin isii kanadha jechuudha. Aappii isii kana yoo argaa jiraattan BDNet VPN jetti. Aappiin kun aappii bareedduudha. Namni kamiyyuu fayyadamuu dandeessu. Aappii kana akkamitti akka fayyadamuu dandeessanii fi guyyaa guutuu akkamitti akka isin fayyadamtan isinitti agarsiisa. Video kana amma dhumaatti na ilaalaatiin laayikii naa godhaa, sheerii naa godhaa, koomentiin keessanis waan na fayyaduuf koomentii naa godhaa. Namoonni waan hunda keenya mudataa turedha. Waayifaayi barbaachaa fi biiroolee jalaa, mana barnootaa jalaa, manneen waayifaayiin itti argaman jala yeroo baay'eedha kan nuyi jooraa turre. Nama garuu bifa salphaa birrii 12 yookaan birrii 24 qofaan guyyaa guutuu akkamitti akka inni fayyadamaa hallu akka unlimited garraatti waan isin fayyadamu isinitti agarsiisa. Gara viidiyootti gala. Amma sa'aatii kanatti kaniyyuu fayyadamaa waanta hin jiru waan ta'eef wanta salphaadha isinitti agarsiisa. Na hordofa. Appilikeeshinii kana namoonni hin qabne Play Store jalatti bifa salphaadhaan kan isin buufachuu dandeessani. Aappitti akkamitti akka isin buufattu hundumaa isinitti agarsiisa. Maqaan ishee BDNetetti. Na hordofa. BDNet VPN jalqaba irratti naaf fideera. Kan dura wanta buufadhee qabuuf anko update fida yookiin open naaf fida malee akka kan keessan jalqabaatti miti kan inni isinii fidu. Appilikeeshiniin kun appilikeeshinii baay'ee ariifiidha. Aappii kana anko sirriitti wanta naan banneef kan dura wanta fayyadamee sirriitti naan banne lakin asitti naaf fidee jira. Namoonni argaa jirtan yoo jiraattan lakin aappii kana anko install jedhee jira. Install jedhee waan jiruuf an achumaan banee sitti agarsiisaa jechuudha. Play Store keessaa baanee bakka appilikeeshinii kanaa deemnaa jechuudha. Appilikeeshinii kana gaafa bantanii akkasitti isinii fiddee appilikeeshinii baay'ee salphaadha. Appilikeeshinii akkasitti isinii fiddee garraa kana optionii lama wayii isinii kaa neetworkiidhaa fi serverii isinii kaa neetworkii sana keessatti buutanii optionii baay'eedha kan inni isinii tarreessu. Optionii inni isinii tarreessu bakka Itiyoo Telekoom Telegiraam paakejii 01 jedhu kana keessatti gaafa buutanii neetworkii baamma fakkeenyaaf wanta hojjetaa jiruufidha kan inni nadide stop godhee isinitti agarsiisa. Kun akka itti gaafa fayyadamtanii ilaakkee itti optionii amma kana isinii tarreessa. Amma kana keessaa kan isin filattanii Itiyoo Telekoom Facebook paakejiin jira, Telegiraamiin jira, Spotify jira. Akka Itoophiyaa keessatti wanta hojjetanii jechuudha. Achi keessaa kan filattan Telegiraamii filattu jira. Biyyoota kamiirra biyyoota addunyaa kamirra teessanii fayyadamuu dandeessu. Amma kan Itoophiyaa filannan Itoophiyaa keessa waan ta'aniif jechuudha. Kan Telegiraamii qofa filanna. Paakej 3 qabaa, paakej 2 qabaa. As keessaa Itiyoo Telekoom Telegiraam paakej waan kana filannaa jechuudha. Isa booda starti goona. Nafisaatiin irraa kana nu lakkaa'u jalqabaa jechuudha. Bakkaan koo jalqabeera. Keessaniis akkasumatti isinii jalqaba. Amma sa'aatii kanatti wanta hojjetaa hin jirreefidha. Sa'aatiin itti viidiyoo kana waraabesse sa'aatii itti intarneetiin baay'een ariifannedha. As keessaa baanee erga hojii jalqabsiisnee booda bakka bilbilaa deemnaa jechuudha. Bakka bilbilaa kanarra gaafa deemnu akkuma paakejiitti bitattanii jechuudha. Urjii 99 riqicha goona. Optionii kana guyyaa guyyaatti teeleen jijjiiraa deemu. Ammaa fi kan inni irra jiru 12 irra jira. Teeleen garuu guyyaa guyyaatti jijjiiraa deemu kan hunduma keenya beeka. Qofaan miidiyaa hawaasaa jedhu bitan lakkoofsa tokko irratti miidiyaa hawaasaa ofii keenyaa fi guyyaa tokkoofis torban tokkoofis bitachuu dandeessu akka barbaadanidha. Kan guyyaa tokko fakkeenyaaf kan guyyaa tokko qarshii 12 GB 1.5 Telegiraamii fi WhatsAppiif jedha. 24 GB 1.5 Facebook, YouTube fi TikTok jedha. Isin as keessaa kan isin fayyadamtanii qarshii 12 Telegiraamii fi WhatsAppiif isa jedhu filattu.
maaliif hin dandeessu garuu lamaan isaa bitachuu hin dandeessu. Garuu isa jalqaba yoo bitattan bareedaadha. Maaliif application ittiirraa waan kan teelegiraamii filanneef jechuudha. Lakkoofsa tokkotti buunee bitannaa jechuudha. Ammaaf hin bitadhee waan tan qabuuf hin bitadhuu nan kuffisaa jechuudha. Erga bitattanii dhuftanii kana applicationii BD Native VPN kana itti bantanii akka itti isin hojjechuu jalqaba. Baay'ee ariifatee isin hojjeta, baay'ee si'aayina qaba. Bakka applicationii baay'ee bareedaa bifa salphaadhaan fayyadamuu dandeessu isiniin jedha. Applicationin kun applicationii baay'ee bareedduudha. Loogoo appii kana akkana irraanfanne kunoo see kanadha. BD Native VPN jetti. Kanuma barreessanii buufachuu dandeessu bifa salphaadhaan itti fayyadamaan isiniin jedha. YouTubein kun YouTube haaraadha. Reefini irratti hojii jalqaba. Namoonni YouTube kanaaf immoo haaraa taatan akkan hin jenne hunduma YouTube kanaaf haaraadha. Subscribe naa gochuun dagatina. Na deeggaraa isiniin jedha. Galatooma.